Amma dhiisaa kaawwachi hin gooyin ati yaa rabbi jaati wayyaa rabbi. Amma hundinuu Karaa dhiisaa dhiisaa. Kiyyaa kana yoo Oromoo sifitti amanee qulqullina akka qabaatu. Waan abdiin. Feesbuukni kee fattashamee na dhageessa. Ati Oromoo takka arrabsuu baannaan najaa baate. Jawharii akkatti viidiyoo nan hudduu sana isin garsiise nama. Namni isa tokko hin jiru hin gorsine malee wanni tun karaa. Gorfameetuma asumarraa baaftu karaa nama isaa biraa. Akkas jenna malee. Yoo ibsoo taatellee jawwaalli qoftiin irraa fuudhama. Namni uummata keenya fixaa jiru jimma. Yoo inni ka juwaara juwaara arrabsu taate moo yoo kan inni juwaara arrabsu taate moo harkaan hin tuqamu miskiina kan Namni ammoo isa afaan deemtanii deeggartan bitee kirgatii isa dhumaa isin himna nu. Kana dubbiin. Namni namni si dheewa jira. Namni akka si laate ni jira. Yoom? Amma Masummaa amna daamaa na dhahin taane amma. amma si dhee. Halaas inni dogoggoree jira ka si dhee. Ganaa tokko sin tuqu. Yoo ka juwaara rabsitu taate jawwaalli sirraa fuudhama. Hin tuqamtu ni baafatta karaa nama kee bira. Kuulloodhaa wajjin Oromummaa walitti qaba. Jimma keessa Oromoo qulqulluun na dhageessa. Oromoo qulqulluun Oromoon kutaan hin qoodamne wajji jiraan. Kuulloo wajjin jiraan. Arras borus kun isa dhumaati. Waan sii galuu qaburraa. Ogee? Karaa seeraatiin baafatta garuu nuti nama afaan Oromoo dubbatu sirna ajjeechaadhaa irratti hin geggeessinu. Oromiyaa keessa sababaa kuullootiin manni barumsaa mana hidhaa ta'aa jira. Bakka garreetti qeerroon tankaarfii kuulloo irratti fudhattu arras borus qophiidha kan qophii. Dhageessee? Kunoo kana laala obboleeyyan seenaa seenaa seenaa. Kuulloo tokko qabamee irraan tana seenaa seenaa. Seenaa seenaa seenaa. Seenaa. Seenaa kun olaanaa irra tokko qabanii asitti tokko qabamee fattashamu jira. Qabamee dammaamitti qabamee jira. Dammaamitti qabamee kun olaal waan akkanaati kun edda dhufee Asumatti amma kana. akkana qabame gaa shurrubbee tamaamii fi nageessoo duduubee qabaan hanfaa tafe Tokko qabamee jira. tokko qabamee jira keessa. Tokko qabamee jira kun qeerroo qabee dammaamii qabde laalaa qeerroo kun olaal waan akkanaati. Xiqqoo turaasaa booda olitti dachaan.